Nadabi, Nadabi Ashufera, Mato Bili Fatura, Milan Khala Ladera, Nafuri Nanjajara, Oromia Yade, Defi, Defi Nagaisi Bira. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya egaa akkuma amma dhageessani sirba Dr. Ali Shabbootiin beekamu keessaa tokko kan isin dhageessifne egaa sababni isaas kabaja Dr. Ali Shabboo ilaalchisee qophiin Oogastii yookiin hagayya lama bara 2024 Minneapolis Minnesotaatti qophaa'ee ilaalchisee keessummoota lama kaniin qabadhee dhiyaadhe. Egaa keessummoonni kiyya har'aa egaa inni jalqabaa obbo Abbaa Urjiiti. Inni lammataa immoo egaa kan hundi keessan beektanii artistii keenya artistiin Kadir Said. Artisti Kadir Said ammas wayirra jirtanitti fakkaata. Yoo qophiidha ta'etti itti fufna. Egaa jara keenya baga nagaan dhuftan jira jalqaba irratti. Baga nagaan nu eegan. Baga nagaan nu eegan jechani. Hayyee egaa waggaa 62ffaa afran qalloo kabajechuu sababii gochuudhaan egaa keessummaa kabajaa yookiin kabaja Dr. Ali Shabboos akka adeemsiftaniidha kan filaayerii bahirraa arguu danda'e. Egaa wanti kuni Minneapolis Minnesotaatti akka adeemsifamuudha. Yeroo baay'ee namni otoo lubbuun jiru yeroo kabajame hin mul'atu. Kun maaliif ta'ee kan jedhu kan ilaallu ta'a. Egaa gara dhumaattis immoo ergaa keessummoonni kun qaban kan isin dhageessifnu ta'a. Egaa akkuma asirraa ilaalaa jirtanitti kabaja Father of Afran Qalloo jedhamee kaameera. Akkasumas immoo abbaa muuziqaa yookiin immoo hawwisa Oromoo akka jedhamutti aadaa Oromoo jedhameeti kan yeroo itti ibsamutti jira. Egaa kana hundumaa wajjiniin kan laallu ta'a. Irra deebi'ee baga nagaan dhuftan jecha otoon gara keessanitti hin darbinmee sagalee kana wajjiniin haa dhaggeeffanna. Jechuun odaa artii Oromooti. Artistoota guddaa jala guddate. Nama seenaa guddaa qabu. Wanni qabsoo irratti qabsoon duraa aadaa, afaan, artii Oromoo guddisuudha. Ali Shabboo
yeroo duraatiif afran qallo gaafa hundaa'u waltajjiirra bahee nama wallise isa hangafa isa kunoo Alii Birraafaa horate jechuudha. Abbaa isaaniiti jechuudha. Abbaa aartii Oromooti. Ayyee yoo maqaa dogoggoruu baadhee Mohaammed Ahmed qopheetiigaa inni kan jedhee abbaa aartii Oromooti. Yeroo jalqabaatii fi waltajjii arfan qal'oo irratti illee kan sirbee Alii Birraafaa guddisa isaatii kan jedhudha. Warri guddisa Dr. Alii Shaboo ta'an kan biraas nu faana jiru. Sana gara boodaatti deebina. Mee jalqaba irratti eenyurraa haa eegalu? Alii Shaboo eenyu kan jedhu? Nama akkamiiti kan jedhu? Warri jalqaba beektanii seenaa qorachuudhaan kan beekamu abbaa urjiirraan jalqaba. Ulfaadho goote jennee akkasumatti OMNis sagantaa kana nu qopheessuu keessaniif dhugaadhaa. Dr. Alii Shaboo nama wallee ammayyaa kan afaan Oromootti walii fagu jalqabdeerraa warra duraati. Warra muuziqaas gitaaraas dha'uudhaan nama beekame. Sossooni afran qal'oo, hawwisoon urjii bakkalchaa. Isaan alatti silaa hin turre. Dhaabbachuus irratti inni warra hundeedha. Warra wallisu qofa osoo hin ta'in warra mi'aas gitaaraas dha'u. Kanaaf dhaabbachuus irratti guyyaa isaa fi Abubakar Muusaatii fi Ismaa'iil Muhammadii wal arkan qadaaddatan dandeettii Abubakar tan walaloo barreessuutii fi dandeettii Alii Shaboo tan muuziqaa dha'uuti kan walitti fidee kana booda godhuu dandeenya jedhanii katti seenan. Ismaa'iilis ni wallisaa. Akkasitti jarri isaa sadeen bu'uura. Warri kaan booda gaatti dabalamanii kun egaa bara 1961 62 gaafa Dooyaa irratti bahan. Kan leenjii jalqaban kan rakkoon naannoo Dirre Dhawaatti dhalattee gubbaan isteejii Dooyaa qophii cidha nama tokko irratti afaan Oromoo muuziqaa itti dhawan ni cabxi gaafa je'e sanirraa gaafaafnu warri gaafa sana achi ture amma isaan fa'aa gaddarrii warri gaafa sana achi ture. Mee gubtakka afaan keenyaanis nu wallisigaa. Afaan Arabaa wallisan, afaan Adereetu jira, afaan Somaalee jira, ka Amaaraa jira, ka Oromoo immoo hin jiru. Warri dhaggeeffatu immoo ka jirutti Oromoota. Achirratti anaannatanii manguddoonis mi'a bitanii fi ijoollee tanaaf Alii Shaboo faa irratti utuba bu'uudhaan akkasitti ji'a 6-7 leenjii eegaa fudhatan booda. Bara 1962 dhiida soomanaa Dooyaa irratti bahanii achirratti wallisan. Silaa wallee ati irra nuu haa turte wallee Alii Shaboo jalqaba wallise achirratti. Ashiita shumburaa loosha bishaan bira jette ammallee wallee akkuma gaafasitti ammallee waan ni qabdu. Sani gaafasirraa eegaleeti gaa Alii kan hawwisoo san utubaa ta'eef. Asheeta Shumburaa egaa rakkina hin jiru. Isii fi ijalameen kuulaati. Ijalameen kuulaa dabartee lameen irraa tokko. Nan qaba silaasee fi nargaa bara. Bareeda. Warri koree kana qindeessan immoo isaan maan dhageessise kana naa erganii. Ati sana naa ergitaa. Sunis yoo ergamuu baatee namni immoo akka isaa fakkeessee afaan innis nu jedhu as jira. Meetti deebina waa'ee Alii Shaboo fi afran qal'oo. Afran qal'oo yeroo ka'u muuziqaan maduu turaatu ka'a. Garuu hundeeffama afran qal'oo dugda duuba sochii qabsoo Oromoo maal fakkaata? Sanarratti shoorri Alii Shaboo maal fakkaata kan jedhu sattan deebi'a abbaa urjii. Mee warra Alii Shaboo jalatti guddate keessaa tokko Kadiri. Mee Alii Shaboo nutti hime? Alii Shaboo nama akkami? Alii Shaboo jechuun dajanee baga umriin jiraatee guyyaa kana ga'e
abbaan hundaati jechuu dandeenya. Alii Shabboo abbaa weellistoota Oromoo keessaafu ijoollee Harargee keessatti dhalatte weellistoota Oromoo warra amma lubbuun hin jirre nu warra lubbuun jiru maree warra lubbuun hin jirre waliin Amma Kabiiraatiin, Mustafaa Harawwee, Usmaayyoo Muusaa, Almaas Tafarraa, Halloo Daawwee, Abrahiim Baadiyyaa, namoota hedduudha namni Alii Shabboo jala guddate. Alii Shabboo nuuf Alii Shabboon abbaa keenyaas, barsiisaa keenyaas dhugaa dubbachuudhaa fi gitaarri Alii Shabboo shoora guddaa taphate. Raadiyoon Harar kana keessatti jennee qophii filannaa sirbaa waan jedhan tokkootu jira. Qophii filannaa sirbaa san keessatti gaafaan an biyya jiru gaafaan dhageeffadhu. Sa'a takka guutuu oduurraa kanaaf oduu dabarsanii qophii filannaa sirbaatu deema. Gitaara Alii Shabboo malee osoo muuziqaan biraa tokkollee keessa hin seennee sagantaan sun dhumatti jecha. Aadam yoo bahe halloo seenaa halloon baatu Alii Shabboo seenaa Alii Shabboon bahu Mustafaa Harawweeti, Kadiir Seyidi, Fandisheedhaa, Abdii Abrahiimi, Usmaayyoo Muusaa, Abrahiim Baadiyyaati, Amma Kabiiraati. Akkanumatti dhawaataan muuziquma gitaaruma Alii Shabbootiin dhumata jechuu hin jiru. Alii Shabboo jechuun nama nootaa taphatuu miti. Nama rabbiin akkanumatti kennaan rabbi kenneef nama tattaafatee muuziqaa taphatuu jechaadha. Muuziqaa ani amma kaaseta tokko naa wajjin kan dalage kaaseta gararaas jiru tokko. Otoo shaakalan godhin anaa fi inni guyyaa tokkotti maastara waraabne jechuudha. Kanaaf Alii Shabboo jechuun dhugumatti dhiifama. Doktor Alii Shabboo jechuun irra ture akkuma gaafasitti ilaala. Alii Shabboo nama hiriyaa hin qabne afran qalloo hoggaa yaadannoo akkuma reefu olitti abbaa urjiitii fi Mahammad Ahmadtuu qalitti Alii Shabboo jechuun odaa Oromooti gabaabdumatti. Bareeda. Mee garasitti hin darbina. Abbaa Urjii, Alii Shabboo asirratti the father of Oromo music jedhani amma Kadiris akkaataa itti ibsitetti jira. Yeroo baay'ee namoonni afran qalloo yeroo jedhamu muuziqaa dhumatu itti mul'ata. Afran qalloo sirba yookiin hawwisu yookiin muuziqaa dugda duuba. Sana booda yookiin artii dugda duuba maaltu ture ga'een Dr. Alii Shabboo immoo maal ture kan jedhu otoo ilaalle. Wanni guddaan beekamuu qabu sani beeta waan tokko waan haaree jalqabuun hedduu nama dhiba. Alifaan warra waan haaree jalqaban hawaasa Oromoo keessatti san dura wanni beekamu hoggaa cidhaa dhiichisuu illee taphachuun kanuma. Isaan san jijjiiran. Kana jijjiiruu keessatti wallee ammayyaatiin as bahu malees aadaas fudhatanii aadaa guddisuus seenan. Dubartoota keenya ijaaruutti seenan. Amma if jalatti isaan wajjin dubartoota Oromoo baandii hawwisoo dubartoota ture. Sadii ture. Wanni godhan ni ijaaran hawaasa ijaaran. Waan hawaasni barbaadu, waan hawaasni cidhaa jireenyaaf waa hundaaf barbaadu jaarana. Kana godhu keessatti egaa hoogganummaatu jira. Gitaara dhahu waan tokko. Muuziqaa yadalee baafachuu waan tokko. Walaloo baasuu waan tokko. Kana hundaatu isaan keessa jira. San booda egaa isa kana gaggeessuun warra gaafa san dooyaa irratti muuziqaan afaan Oromoo hin dhootu jedhan sanii. Waggaa ji'a jahama torba keessatti hawaasa keessatti jibbisiisan. Wanni karaan itti jibbisan tokko maali? Amala aadaa beeta aadaa keessatti namni wali isaan kun deemeetiin dhugee maal tahee machaawee dubartii taphataa maal taphataa kana hundarraa qulqullaa'aniiti naamusa jaarratanii akkaata hawaasa isaan aggaa ilaaltu hawaasni kun eenyu fakkaata aggaa jedhamu isaan fakkaata akka jedhamu san godhan. Jijjiirama kana keessatti hoogganummaadhaan gaa'anii warra umriinis waan lafa bulee akkasitti deemaanii ture. Hoogganummaan isaa dhugaan siin jira dandeettii obsa guddaa qaba. Obsa guddaa ani 1975 fi 6 irraa mana isaa dhaquu jira. Manni isaa manuma Oromooti. Abbaa fedhee dhufee achitti jimaa qabaa. Abbaa fedhee dhufee achi taa'ee bula.
mana ulam banana. So wanin hoganumman sani hawasa ndemu ndeun hawasa badate rakko hawasa fudate ummata ndemu raga so kana fu ali muzika dubo ni lalam ko hawu wanni dendeti ha hoganumman sani kan wanni hawsa urgi bakalchatit hogana ture akasit lalu dende abaychu hiye garada artist kader me gafi satanu totoni hinder bindura kanama banurji kase sana sirba dr ali shabo sejal qabasana hono njet no anu njet yene ali sirba sa dumbe ka malif ali shabo hana anarra namni isawojin jirenje de barse wan jirnatin fakka tu safi abdi ko pe ojin ani jiru anni dolle tenyerra wolisto ta kenyerra jere kana itinde adami ajere kana alle anatu be kai tunin danda ali shabbo walle sa ane dumbe damini hadawa bishane gudata bilisuma daban maltu waliya data arayo agaban boruin kufani bilisuma daban agayom taani taani zaib gote sabai to sobdu amba durak abde namakenyan sobdu bilisuman duga watino hingabdu sirbahanani yadda sirbon sahiddu da karashanan nare lalesene bale kalbir rifadus me kai si se he wana kandediru meladin tai die da wasu e malanga gafade tani shakke tufa su ta ake kade dio bai badasi o we want nobody o we want nobody bitona sente tani yadu halku su wandan dayo bakka isin jirtu a amman de me arku sai so sidan beine bakati arkamtu meni ni afada uri fi gaditu barbadu andabu harar gumahatatu khana mahammad ahmadi barreshini yadda sirbare fusanmu abawri ji barreshe chara kali shabona himetti e sirbasa ekko ganda hedum behasi yujinge dajene wanda sigafade ashita shumbura Asheta shumbura kan asheta shumbura lo shumbura asheta timira jannani sibira waya jannani sibira bontu jannani sibira kana fanto durwa da man me khayna lamen ulla walu bira ya nijira video rati nijira di sibu faboda ne receiver haye ati yero sirba sa sirbito arka keten wa kuma sa gitara warru ko tafakkata ali shabbo enyetti isa sakasumatti garawe mennetti fidne wa jinin turtigona gafa turtigonu sana kesetti artisti brainyo fana sit esu jenna namota heddu maqade adae warra sena barresus warra walalof yedelos kanon duma wajin enerma to kessa san kessa tokko kadir said nanjere wantam majirti atiyet ski barata ko cima da jeden len kasi walitte do fechana about you me at kambare site fe kanenma kadir jedo etoni ta toni wae gafa jirama turbata mi fi jaha sani turbata mi shan turbata mi jaha dargin dufe iha pature me soni ture wanni fedi oromo kana ha jaggoda ni nu kaptan ni warundinu jarundinu me soni se hapanis malis la fa sini kanine malgone kana kana mutasabu barbada so achiratti kan mutaso yechun bulisumma gutu da bulisumma mumurtena mankenetu bulisumma gwa kanetu gutu gutu kaneta bulisumma san bulisumman tuni gaya miti wanjura ali shabbo murateti wallisaga silabe ta waqta itini damani sila unnasibe kani wari motumma ismu tanwa fuga sansuri cima turi yaro sani so torbata mi jaha tana tabirata inni akkanga fasan wallisa ture
magala nageti yadatta kadiro ya badiyade muhiya mamada madi badabe angarata e nanauji bega gonna male de magala nageti badiyatin kae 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 badiyatin kae chitur ya so walle ay walle walle badiyati nagada ma ichara ಬರ್ಸಿಸುಡಾಕಿಸನ್ badiyabba get completely badiyana moromoti magalale tikson hawa namne kanya amalle kum fate injo angote kate kature worru madrasa di mufatu du fechit kubate dukana barate jijira tamale wati kotore worraka haramaya fi awada kanakana bakka namne kanya wanne gorumale dirada wa fadere nak halasan gaban kana badiyarat yefachun wanne kanya ture kanama mahamada madi barise riyaki yawlin turre wanni torbata min fi jaha torba wajji hauso biftu biyetenya dabatan alif al shabofat walilin de muture anis besisan ture kombolcha babile garamulata watar baddanno kasid demne gasu ture so hawas damme suda ture hawas ne akka iftahu sa bad yumma nakka wanni gad antum ma kan tayin isasan hawasa furachisun hawasa abdit horu wan gudara kanin refu dubartota kase dubartota kenyas tufin ratu gudasure tufi senjala basura ifrit kabdatan wanni turebar agar se beauty contest itu bare du oromo jani stage rat gabasa namarin kabu to pen kabu stage rabasani amalle ni jitin telonga bas bare du ta bare dore me ata te mote asbate so wonni godama turo hundi jijira totally revolution gudatto wonder gombene baredna kanamma jedamu kone wagga jata mi la madura adem sifamera jechuda frankallo abretto ken baha oromiatti tare nama erosa namo atte sana abanur giono argite garamia sura sileka Indesina, ega, kesatu tufin badiyar rajiru, sanabira darbe mo artistota badiyar ufani, yero dura magala ufa mal fakata kanjiru, amma toko, kadirsa yirikana dura sinu taba chise, amma lenu yade chisu danda, nigudan har agaru, kanivatit iye fannu, ega kabaja Dr. Ali Shabbo tifu, god amu, Dr. Ali Shabbo otolu bunjiru ju kabajna kanjiru na. nama tokko ergadu e boda namme bayinin boafi rip jedo ka fan farenji kanati ya alati yokin gaddine kan jedo da garu namota kanati hoji gudda hojjetani abba arti oromo ti jedamani kanati kabaje gudda qaban mo dursani kabajuni bo amal qaba kan jedo gara boda te etti devina ne sana dura ali kabboti fi artistorni tokko tokko wan qoppe san koren na tergite sanan sin nagesis magala mujin kan ke martino hetuna matuna tureke kapati tina nisi jaladima mujin ke baye dayom lakawa meduma tika kutan si jalata kambadiya magala mujin kan ke martino hetuna matuna
turree kee kabateeti naani si jaala deema hojii kee baay'ee dayoon lakkaawameeduma. Ali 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 Sharpo Ali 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 Sharpo Hoji keno bonse umri nuf deraddu Ali Sharpo Hamutu sinarki ni kamadi jiraddu Ali Sharpo Ali Sharpo wato hayo oromticha Anga fasibito tati kanurji bakalcha Ali Sharpo wato yo wali sakofa jalata sabasati dire da fangafa. Aje ega kana kun qopaye jira namni kanis dhaggeeffachuu danda'a. As keessatti waa hedduu jedhan egaa xiqqaan guddaan si jaalata kan baadiyyaa kan magaalaa xiyyoo ka'ee xiyye ati qabsiifteen qabadhee deema. Akkasumas egaa ati artistii duwwaa miti kan jedhudha. Kadir egaa artistoota keenya yeroo warra gameessa jira jennu keessa atis tokko asitti akkan irraanfatamne nutis akkasumatti irratti hojjenna. Mee waan isa qophaa'e kana akkamitti ilaalte Kadir? Hedduun irraa gammade qophii tana hoggaan dhaga'u Iliyaas Ibsaadhaa hoggaa naa himu Ali Sharpo kana baraname asitti sababa ayyaana Afrinqalloo kana irratti isa kana asirratti dhiheessuu yaamuuf akkamiinaan jennaan hedduun gammade. Maaliif jennaan namni keenya akkuma isin amma jechaa jirtanii otuma lubbuun jiranii fayyaa dayii waan kana dura dabarsiteef waan hanga har'aa itti dadhabdeef galata qabda jechuun waan guddaa. Wal keessa dha'uun irraan ta'in malee artistoonni keenya akkuma waliin arginu hundinuu eeguma isaan du'an booda horiisaan takka kan jirtu gadirraa kaasee hanga Alii Birraatti Nuuhoos arginee. Halloos argine, Zarihuunis argine. Akkaan ta'u akka maleen ta'u Haacaalluus akkamitti akka awwaalame argine, akkamitti reefki silaa kabajaa qaba, akkamitti reefka saniin deemaa turanii argine yeroo qabrittiin isa deemanii. Haasofni yoonoo keessa na duraa wal keessa ta'uu baate malee Ali Sharpo asirratti dhihaate. Anuhu waggaa meeqa egaa addaan baane Ali Sharpo yoo xiqqaate waggaa 31 21 numa ta'anitti fakkaata. 99 adda baane achirraa herrega kanaatiin hawaa sirreessi. Har'aa asitti dhufee isaa wajjin wal arguun kiyya anaaf dhiida guddoodha, anaaf gammachuudha jechuuf hin jee. Osoo mijuu jiraannee wallistoonni keenya warri inni if jalatti guddise akkumaan siin jee Gaaddisaa Abdullahi Yaasiin Mahammadiin wallistoonni ni reefu lakkaa'isuun hundi ijoolleen deeraa isaa keessatti deeraa isaa jechuun istuudiyoo jechuudha mana isaa keessatti. Deeraa isaa keessatti bakki muuziqaa taphannu beeki silaa sun hundi jiraate akkuma reefu abbaan urjii tuqetti mana Ali Sharpo kana yoo dhufte manni isaa bal'aadhaa namni guutuudha jechuudha. Guutuun namaa kun wallistootuma. Namuu namuma haajaaf dhufe tokko tokko isaa akkasumatti akkuma inni dhufetti waan inni qopheeffatee dhufe isa kana nama kana addaan galcha. Waan inni yaadadhu keessaa Abbitoollee yeroo tokko dhufee ture yeroo tokko Abdirraa walaloo fudhachuudhaaf. Siitisaabirraa yaa ibsituu ka guchaa halkanii hinkoriin kottu albarraa dhugi malee sindiiswa. Sirboota kana fudhachuudhaaf gaafa dhufe ni yaadadhaa mana Ali Sharpootti wal agarre isallee. Ali Sharpo jechuun nu hundinuu darasaa isaati yookaan ammoo barattoota isaati warra kolleejjii isaarraa eebbifamee baane odoo mijuu jiraannee har'a hundi keenyaa hu Aniis, Usmaayyoos, Aadamiis wallisaan hundinuu silaarra bakka takkatti qophii isaa kanarratti argamne anaaf gammachuu daangaa hin qabne baga lubbuun jiraate ammallee lubbuu rabbi isaa dheeressu Ali Sharpoon dhugaa dubbachuuf afaan Oromoo kanarratti namoota sadeen Ali Sharpo, Ali Birraa, Wasanoo Diidootii fi Laggasaa Abdii jarri kun jarra dhugaa dubbachuuf Oromoo sana keessatti afaan kana jiraachisuu irratti akkuma reefu abbaa urjii jedhee raadiyoo na cabsan gaafa jedhan keessatti uummata gabbahee waa jechaa ture waan dandeettii qabaniin uummata isaaniitti waa himaa ture jechuu hin jiru akka ammaatti namni ijaan banatiin bara dukkanaa san keessa
kana kai sari shabun nama hangafati jaba fi abbatu jabeifata amalle rabbi umri sari reisu isa wajji wadar kudaf edudan amalle hawwi kabarbi nagana fidu wagame kabode wadar gitu isagaltami isagal addambani jabujitti addambani kun sagal sagaltami sagali acci asa wagame kayicha idan fi afor idan mishan ya bilbiluman wadar gina male iyada wal imqama wal bira dufne imbeku sagaltami tokaje wasan udido sana faa yero sanatti har anamne bayen isan beko zero median sirretti hinjir sana darbani gari daga me abba urji wan kana gada jabesen yero bae erganamne du e dawato kota e kabaju fin gaf sana bon senan sai himun bae kan barata meda anbeko adan kun isayu kafte me kan Dr. Ali Shabbokon warri imma kana qopese warri koreen kawan kana qopese te kana qopesun nama tokko to lubbun jiru kabaju fi qopye akasi qopesu kana kamittilalte wa malqaba ya ya alfadu wanni ani sakuma kadirin gaditti dangayani koreen wa kana qopese tu heddun gamade malif umri rani sammanni manguddawe jira yero itti dafne wan kana godun barbaachi saatete biya kana ti ada biya kana paranjolni ni wala do namni ogalamni huji sarra huji tu debet ko karabo qanna deme ya wanni godani ya denno sa wallele saati ki wa hunda sa fudani namticha odo jiru galato bi fayade ulfat jalini kanaf hawasni kenya dugada imbaramne ali birra khaw gashan tamfa ko pe fame ture inni addaga safi this is lifetime achievement one in nigeria sat gutu tida barse ali shabbo mujikan inni akbar refu je tagafas walli famtetu baraja hatam dro walli famtetu arrelle akka khale sat dagyamti wallele sa kana hunda archive godum barbaachi sada isa kana akasitti wanni godu warra hegere warra bira kan lufufis hamileta namake adan artistonni warra hawasa kana boharsu war akka tabati lalamun qaban ada warra dina kenya te heti azmari mal jani gatti ke samale bali gatin sali guddada sanin hafurafuran sanin uga ogara konufte muzika san dege fachudan mata ka nyibbo harsina so wonni gati gudda qaba hawasa khaysati hawasni oromo khaysaw khara bahati akka gati qabu godan yollen tun weta wonni entertainmentin wol boharsun kuni kuni wol farsun ana ali rogari amrabbe chinaga uga malle rabbe chinaga u kana worribrati kuno afandi siyo tsakasuma wora uga me kawani jo yara kana walle takitti khadir tarefu jeesan gararas magarat na khaysetti wogga soddom wokana bar isuman fusifna isuman boharra wogga isi walle san takitti asbate kurzin duwar nami thae ge fotunjuru kundinu mo wallisa wello sakami gararas erano gustare galle ji me khadiro Sumana pakati dani narke undi wa wala garanje dangash wala gare hamdi leiman e wala gare hamdi
garara siamo gallero con anno mamma go tu go ma mar ha ani amma lega imma tuna dufa gamma chusi pedi ga fan si tege ti wala ati warriya ati urji warra shaboye jalatu mal jaga khan ani no folla lesi jaisi bahe bundan de rabbi umre hade re somale shanki fe na kagarit no lu wane goru re kat dura kaseta khana wonni kun hawas ne kaset tilalu qaba de kashan da kaset tim boharu if walla alte jiru wane khes if naqun san aso sam bra khes naqun san wan gudda khana ali shabbo nama isan kan hundan uume san kan hundan ufidi sila ali jiran ne khadir bakaj rabbi be ali gurra mata sa bakaj rabbi tu be so akhara khara khaisati qoda budda qaba qoda sa khana be ne fi galato mi jachunin barbaachi sala inno honi isaqofa isafi ma goraju rifi goruju buddina adata nyati goruju bakara khane bakaj rulale gama gamne arra ani beho gafa kenya be khi wolle afan oromo ji attifa de kenya bar muzika khaisa radio khaisa ji atal tok lagi odo radio ne hararim bare min dura njiru wolle habba kul alama man guddo na fran allo fin fin de kani warab sisan ogga gafa tan hintahu janin akami tintane jolle tenya wolle sani radio ranu dabar sa moda hori khafalu qabden yani hori khannani hori basani walle atwarabani jiatti takkatu daga amma yaro tana beita wanni tu jira speaker gudda kana jira dire dawa magala dire magala kes namne achi gute daga fa ay hangas takka afan kenya wanni darra utul hangas takka nugo de mi afa gurra afan kenya daga un walle tenya daga un hangam takka kawani te kana hunda kesa bani kunu kana hunda ya je tamu ko ga al shabu ya denu kana hunda ya denu hala raji rumiti arrabar ifakaisa jirra dukkana san ya de chuqamna da kana yero san sirbani speakerina la yero abate namni akka arra qabwa ka hawan hara to kutti marse la dagge fataye yo le tenya to le sigarin bar magalam gut ah afshira baurji afshira Aje. Okey rabbi. Akasi dejene jiraachun wangari da Ali Shabbo arre jiraate guya kan argu daf nuf eddu gammachuda akumarre fuzinje walliston inni ifjelatti guddisi arre islamiju jiraanne. Aye. Usum miju jiraanne warrika hallo warriko usmayyo warrika adam harun irti akka mustafa harawe khaka makabira urika gadisa abdullahi urika yasin mohammed urika ibrahim badiyar silalubu ranjiratani miju jiranne walte chiza khanaratti isa simachu daf silarre jiranne eddu gamachu gudda ture ammas umamita akuma jabaritti okolani amalle isa dabalu fisa khana qobbi isa khanaratti argamu daf irajajjabdu urika qamar yusuf kana wallisa khenya gudda warraka qamar kana dufajani te amanta na khan ega jirru kosarri akasitti matsam fame jira adna mahamadi jira dawutenis jira nugusu tamratis jira afendu ziyo tisni dufajani ega akasitti insha allah rabbi je rabbi nama ijawalar gun wago dwali jabbu akasitti machuten ni chuvinji ammo kuma bawo jira amma butabe kana wahiddu Aje de devadna Avan kanerati wahiddu arkenam nikenya Avan kan jilachi surati akawalli sabratiti gafa walli sambra DX re dure makinam barasani fashinni siti gafa walli san habasha da DX dan magala kaise orenu ti milal lafana arralle nam nikenya san manuti Avan kan ammo dalakan nujira istimalaka arkanna wosontahin jiraachuma fi hawwi afan kanarra aada afan kana kana qamnurra shaggo ye qamna helle ma qamna dichisa qamna
shamarran keenya yoo ilee beelle dubartiin keenya yoo ilee qabdi shamarran keenya hellee qabani akkasitti aaduma teenya tanaatu aadaa irraa jalaan hafne ta maallaqa ittiin jijjiiramne waan taateefi irratti jijjiineetuma as geenye galiin keenya biyyarraa faca'ee warri akka shantam shubbisaa kun warri akka turee leencoodha namoonni hedduun akkas tatta'ee haal lubbuu fudhatee haan amaaraa ajjeese Ali Shabboo nama san keessaa hangafa nama har'aan tana lubbuudhaan jiraatee nu jijjiirtu argamu ta'uu isaatiif hedduu gammanna. Rabbi nagaa naa fiduu, rabbi nagaa ijji nagaa waan nu agartu jennaan. Hedduu nu galatoomi. Mee Abbaa Urjii egaa sillachuu imimmaan qabachuu dadhabdanii yeroo imimmaan ija simu guutuun arga. Egaa kanarraa ka'uudhanii namoonni isa beekanii. Kana dura Dr. Ali Shabboo faa beeka waan inni keessa dabarse waan sana hundumaa beekan jiru kan hin beeknes immoo jiru warri dhaloonni dugda duuba dhufe bara miidiyaan baay'ee hin jirre keessa kan dukkana sanatti jaba baasani. Mee gaafa ogast lama irra deebinee tibsina daawwattoota keenya gaafa ogast lama yookiin hagayya lama Minnesotaatti kan qophiin isaaf qophaa'e adeemsifamu. Qophii kanarratti Oromoon eessumaa jiraatu? Bifa kamiin hirmaachuun irra jiraata? Maal dhaamtaaf oolmaa galatti Abbaa Urjii? Dhiifama. Haala gaafasitti na fudhate. Maalim bakka keessa turre beekuu qabna bakka amma jiru kana hubachuudhaaf. Ali Kadir amma jedhee jira beeka warra aadaa fi afaan kana jiraachisuu irratti wareegama qaalii kanaan ittiin hin jiraanne bara. Isa jiraachisuudhaaf jiraatan horii itti baasanii waa hundi itti baasanii qabeenya isaanii waa hundi isaaniiti. Gaaf tokko magaalaa kana keessatti gurbaan tokko dukkaanaan qaba dukkaana kan jedhu kanii mucaasaatiin afaan faranjiitiin haasawaa. Maaliif mucaa afaan Oromootiin hin dubbifnee jennaan afaan Oromoo Ali birraa fuumaan tareenaan jedhe. Akkas ta'uu hin qabu. Wanni hawaasa akkasitti jiraachisuun booharsuun amma deeggaddaa asitti cila tokkoo ture. Cila san wallee Ali birraatiin gaggeeffame. Saniin baname. Saniin waan ni godhame. So inni kute ammoo akkasumatti itti fufu waan hin jiru. Kanaaf jara kanaaf. Kabajaa kan guddoo ta'uu qaba. Jireenyi isaaniitis jireenya fooyya'aa ta'uu qaba. Artistiin biyya kanatti waan waan horii guddaa akka gaarii jiraata. Kanaaf kan keenya immoo isa san jiraachisan. Ali gaafa 2004 dhaqee gaafa akkasitti hawaasni bahee isa simate Finfinnee irraa kaasee guddaa deemu. Waggaa deebi'ee akkamitti fakkaate jennaan amma naa galte jedhu. Namni keenyaas amma reefu galaatu dhufe jee wanneen dhamtii aadaa fi afaanii guddina. So kanaaf Ali Dr. Ali Shabboo warra gaafasiiti. So waggaa isa badhaafna jennu isa bakka takka teessifnee galatoomi jennaan jennee waggaa yaadnu. Bakka irraa nu kaasee as nu fide san yaadachuudha. Eessa irraa nu fuudhee nu fide? Beektaa shaklaan 1964 ta duraa ta Ali Shabboo biyya keessatti baate. Shaklaan dura Filiips qopheessee fide ta isaatii fi ta Ali Birraatii fi ta Abdi Buuyi. Shaklaa sadiitu waraabame. Wallee sadii. So haala keessa turuu akkas nu godhe malee. Al tokkotti ka'aniiti Ali Birraan bara Finfinnee dhaqeeti leenjii malee bara warra baandii wajjin walitti tureefi leenjii takka malee ifiif dhaawataa ifiif edelee baafataa ifiif waa hunda godhata. Jarri kaan beeki namu kan walaloo baasuufi jira kan edelee qopheessuufi jira kan muuziqaa dhahuufi jira kan hunda Ali kan hunda ifiif godhata. So ijoolleen tun akkasi Ali Shabboo akkas ijoolleen jaamu dhiifama Ali Shabboo akkas waa hunda ifiif godhata warra fuul kompiliiti beete. Ijoolleen teenya ammallee haaluma sana jiranii san keessaa bahuu qaban. Amma baandii tokko gaagartu kan Sudaanii nama 40 bar muuziqaa tokko dhaawaa bara. Waan inni godhanii. Mana abjuun Ali Birraa sanfa ture. Orkeestiraa akkasii
afaan Oromoo guddatee akkas ga'ee beektee namni akkasitti taa'ee bu'aa daawwatu. Namuu karabaataa uffatee maal jedhee biyya masriin ture akkas godhu Araboonni. So kanaaf kana hundaaf nu qopheessan Alshabboo faana. Achirraa lafarra daaraa keessaa nu fuudhan cirracha keessaa. So isa kan akkasii yaadachuu qabna. Kanaaf lubbuun jiraatee as ga'uun isaa waan guddaadha. Haalli keessa ture immoo akkuma harree fuujee manni isaa dhugaan siin jira. Uumaan qabu mana keessaa ammoo gammachuu qaba. Afaan Oromootiin wallisuudhaaf, hawaasa isaa tajaajiluudhaaf gammachuu guddaa qaba. Mana saamee mana Oromoo kan godheef Dr. Alii Shabboon uumamumsaatu akkas immoo. Nama simatu, nama jaalatu, nama haati warraa isaata duraanii faan rabbira mataa godhuu fi fattumeen bara nama ajaa'ibaati. Nama kan dhufu hunda kanaaf warri kiyya achi dheeree achi guyyaa lama sadiitti jira. Deeraa isaanii reefu deeraa jee mana keessa waan qaba. Soomanni Alii akkasi. Naantituu gaafaan biyya dhaqee wanni dura godhe mana Alii Shabbootiin dhaqee. Naantituu kan dhaqee dira dhawaa kan dhaqee ijoollee dhaana fuudhaati mana Alii Shabboon dhaqee isaan jiru. Ammallee waan isaatiin qaba maali yaadannoo gaafasiisan akkaataa inni nama kana tajaajilu namni guuteeti akkuma reefu jaame hundinuu dhimmaaf dhufaa yoo waan biraa hanqatee gitaara nu dhawaa sartee nu godhaa bara. Nuuf wallisaa so haala san keessa ture egaa namni kuni kanaaf yeroo isa kabeenyu warra naannawa san turan warra yeroo san gaafas waliin turan hunda yaadachuu keenya sanis maqaa kaasuun keenyan oolu hundi isaanii haa galatoomanii waan bakka amma jiru kanaan nu ga'anii jiranii kanaaf Alii nama taphaatii miti namummaa isaatiis nama Ollummaafis nama barbaadamu, obbolummaafis, firummaafis nama akkasiiti. Nama namni fedhu. If qusannaa maleedha nama hawaasa kana haammata. Nama humble tarii jira humble jettiin. Gaarii dhagaa. Kanarratti dabalatee immoo sabboonummaaf oromummaadhaaf dhimmuun jira. Kuni kun walitti dabalatee waa hedduu ta'a jechuudha. Mee kadirree otoo hin deemin dura. Ati egaa weellisaa baadiyyaadhaa dhufee barri suni bara hamtuudha weellistoota baadiyyaati kan jedhudha. Yeroo Alii Shabboofaa biratti barattee akka barataa isaatiitti. Maaltu quunnama ture artistoota Oromoo yeroo sana keessattuu yeroo kan keessanii sana warra baadiyyaadhaa dhufe? Warri baadiyyaadhaa dhufe immoo chaalenjii sana darbuu keessatti warri dura turan kan akka Alii Shabboo immoo shoora isaan taphatan maali? Alii Shabboo faani seenaarra akkaan dhaga'utti gaafiin dursila tanuma abbaa urjiiti maaliif jennaan hordoftoota inni warra waan kana hordofu keessaa tokko warra seenaa hordofu. Caalatti immoo qaamaanis waan quba qabuuf jechumaaf hin jirre. Nuti warra boodatana dhufe miti hawwisuu afran kan lootuun murna hedduutti turte jaan akka himanitti ani seenaa siidaatiin dhagayaa. San keessaa nuti warra boodaati jechuun danda'a. Rakkoon ni jirti. Rakkoon jirtu maali? If sodaachuu. Jechootuma ati daddarbattu kana waan ati walliftu kana jala deemuutu jira. Saansura irratti rakkinaa jira. Dhugaa dubbachuudhaaf walleeleen. Nuti hoggaa saansura hoggaa nuti geessinu irra guddaan harki caalaan achumatti hafaa jechuudha akkuma saansuraa sanitti. Dhiibbaadhuma afaan kanarratti jiru. Nutis immoo ni jirra jenneetumatti dhiibachaa tuma kaanis du'aa tuma kaanis ittuma dhiibachaa. Akka amma Mustafaa Harawwee faan itti du'an akka hedduu nama gaddisiisu. Namni afaan kana waan irratti hin ta'in hin qabu. Olitti kumaarree fuusii tuqee. Sababa afaan Oromoo kanatti gaafa afran qal'oon facaatu seenaa irraa hoggaan dhaga'u gaafiif deebii isaan godhanii irraa hoggaan dhaga'u shantan shubbisaa fa'aa warra asii jedhu magdishoo seenu jechuun warra biyya irraa godaane jechuudha. Hacuuccaan hedduu ture afaan Oromoodhaa raadiyoona cabsaan san afaanumaan ol bahanii hin jiin malee akka bara durii sanitti baruma nuti taphannu kanaahu
huccuma aadaa uffattee ati deemtu kanaatu isaan ija isaanii guba beeyta. Nuti illee ni dhaamonna, if sodaanna, suuraa ka'uudhaaf feestaala keessa fudhanneeti mana footoo dheeyinee footootti kaanee achuma jijjiirrannee ammas deemna malee magaalaa keessa akkasii uffattee ati deemnaan maal abdatee maaltu isa duubaa waan jiru akka jira beeyta. Namni keenya if birrata. Hedduudhaan fariirsan. Sababa aadaa kanatti sababuma oromummaa kanatti waa hedduu ga'e Alii birraa dhagaaf tokko irra biraa mataa godhuu fi jaalannee waan tokko gaafatte na yaadachiifte beektaa dubbiin dubbii fiddi. Alii birraa ati gaafaa abaacaa taphattu san amaarri akkamitti sirriitti beekee akkamitti sirriitti hidhinii jennaan lakki adilleen amaara waan isaan nyaatan waan isaan dhugan dhuganiitii wajji jiraadde. Amaara afaan Oromoo hin beeknee miti. Oromoon afaan Oromoodhaan nuti wallifnuuf tunuuhu waan nuti irraa wallifnu kana hin beekanii jechuudha. Oromoon uummanni Oromootu waan nuti jennu kana hin beeku. Abaacaa jennee taphannaa gaafa inni abaacaa irraa wallisee jiru. Jennee barannaa gaafa inni jiru. Afaan Oromoo kanarratti Alii Shabboo faan nama militeerii poolisiitti hidhaman. Ni yaadadha jechuudha hararitti. Hedduu faana bu'u takkaa jiru. Dhugaa dubbachuuf guyyaa tokko Alii Shabboo oduu mana isaa teenyuu anaa fi Alii Shabboon salaataaf na biraa manachi aanuttichi bahee hanguma inni ichi bahe kanatti muuziqaa shaakalu jirra. Odumaan teeppii mana keessa jira. Raadiyoo na banee raadiyoo odumaan oofuutiin irra geesse kun sagalee bilisummaa Oromooti. Anuu guyyaa sanii dhagee beeku. Harkumaa itti nageesse malee anuu hin beeku jiraachuus hin beeku hin dhageenyees waan kana. Kun sagalee bilisu toleeraa dhabaa kan akka isaa akkana ajaa gaafa sana isaa dabarsuu ture ni yaadadha. Dafeetu matattamaan salaata fixatee fiigaa na deebi'a Alishaboo maali onni ati bantee sunnaan jenna. Maali onni ati bantee sunnaan jenna sagalee bilisummaa Oromoo Jaabar Aliin jee amaaraa ollaa kana jiraan beektu naan jee beektu. Kanaafu waa hedduu Oromoon keessaafuu artistoonni Oromoodha akka artistootaatti waa hedduu keessa dabaranii. Gaaddisaa Abdullahi bara meeqa hidhame sababa afaan kanaatitti abbaan urjiidhaa ana caalaa beeka. Akkamitti akka hidhaa bahee beeka. Mahammad Ahmadarra lubbuun nama jiru nama seenaallee bakka sanatti dhugaa dubbachuudhaaf galata qaba Mahammad Ahmad galata guddaa qaba. Gaaddisaan sababa isaatiin galamsoo mana hidhaa keessaa bahuu danda'e. Kana afaan isaatiin natti hime gaaddisaa irra biraa mataa godhuufi. Afaan kana waa hedduu afaan Oromoo kun laaftu itti kaas hin geenye akkuma namni maantana. Daansiitti utaallu kanaa miti jechuun hin jedhamne dhiira wareegama meeqaan as ga'e Alii Shabbootiin ammoo namni callaa fi hoggaa harkee itti gammadaa baga uudatee tan agartee warri biraa si biraa dhumuu har'au hiriboonni kee warri wajjin turtan sun warri akka Aadam Ibsaa warri akka Ali Tucheedhaa fan jiraachuu baatanis warri akka Ahmad Qallaafootii fi Abdoo Taabitee fan sibira jiraachuu baatanis. Baga jiraattee baga guyyaa kana geessa jennaan sisi mannaa si dabaallaa rabbi nageessaa fi tuunjaan. Mee otoo kan biraatti abbaa urjiitti hin darbin gara dhumaatti dhufaati jirra waa'ee artistoota baadiyyaa sababa malee miti nuti hunduu baadiyyaatti dhalanne magaalaa yeroo dhufnu hedduun nuquun nama artist kadir yeroo jalqabaate fi reediyoo cabsaa afaan Oromoo kan jedhamu kana gaafa dhageesse. Mee yaadannoo isaa muuziqaadhuma Oromoo gaafa reediyoo keessatti dhageesse kan keessaa ta'u kan nama biraa yaadannoo sanaan. Sagaltamii tokko gaafa qubeen afaan Oromoo kun gadi bahu bara chaartaraa sanii warri Habashaa kun waan jaande jenne jibbannuma amaaraa qabna ja'a malee silaa afaan keessaniif barruun teenyuma kanaatu tolaa jennee. Amaaruma jibbina ja'a malee silaa afaan keessaniif qubee saabaa kanaatu isiniif ta'aa jenne. Sagaluma Oromoo sana dhugaa dubbachuudhaaf raadiyoo saniif sagaleen taatu sagalee Oromooti dhugaa dubbachuudhaaf maaliif jennaan waa meeqa jira afaan sagalee Oromoo sana sagaleen Oromoo raadiyoonuma saniifuu sagalee nkaji mandaararee qarrarratu saaree bilisummaa tantoo osumaan namaararee waan akkanaa kana dhaga'uu keessaa jibban malee sagaleen sagaluma rabbi uume tanuma jirtu. Ammoo bakka ati jette sanirratti ilaal emooshinaalii ta'eetiin akkana keessa fi fiigaa beektaa waan ati na gaafatte dhiisheetiin waan biraa deebisaa jira. Keessa hawwiitu kana na godha beektaa moo abbaatu kana na godha. Afaan
baadiyyaa fi magaalaa jidduu garaagarummaan jirtu ni jirti dhugaadha. Warri baadiyyaa kun gibira amaaraa yaadaa lafa qotaa dhidhiqachuu fi mimmiiccachuu kan hin dhaqqabu tarii makiinaa keessatti illee kuni waanuma jiru baay'isuma jirtu tana warri magaalaa kun immoo amma waan dhidhiqatuu fi waan waa facaafatanii waan deemaniifi akka irraa kana jechuun tokko numa jiraa fi makiinaa keessatti illee kana jechuun numa jira. Kan ammoo hamma dandeenyutti afaan silaa namaa galuun anis Adam Haruunis waanuma darbanneena fakkaata Adam Haruun. Sossoote makiinaa imaltoota boqqolloo fi garbuu kun eessa jettee baalaan addan baaftu firii qofa gartee jeenye ogaatti dhaadde warra magaalaa kana kan waa namaan jijju. Kadiirinis namummaansaa guutumaa hir'ina waan qabu qaamaa ka baadiyyaattis nama hin tuffatin baadiyyaanis biyyumaa jiru. Dhageessee arguu baattu waan baadiyyaan taate caqasisii fi nama himayyoo sii galte. Baadiyyicha jettee kannatti dhoytooytu yoo dhiif qananiise waa takkaan nan caaltuu jeen. Midhaanii kan liilee ati dhihanaa jiraattuun anaa oomisha hurkee qotee irree tiyyaan. Qotee bulaatu jaa kana beeka warra baadiyyaa kana ogaa ofirraa deebisaa ofirraa kennu. Midhaaniif kan liilee ati dhihanaa jiraattuun anaa oomisha hurkee qotee irree tiyyaan. An jiraachuu baadhu atiis waan jiraattu. Fafaa baadiyyuumaan kan itti naan tuffattu jirra biraa mataa godhuu fi abdii qopheennaa barreesse. Sirba kana akkatti dabreen beeka saansuura didanii warri saansuuraa maal jechuudha jedhaniiti sirba kana itti rafnanaan jedhanii eegalaa guutumaa hir'ina waan qabu qaamaa ka baadiyyaatis namaa baradhu. Baadiyyaanis biyyumaa ka baadiyyaatis nama hin tuufatin baadiyyaanis biyyumaa dhageessee arguu baattu waan baadiyyaan taate caqasisii fi nama himayyoo sii galte baadiyyicha jettee kanatti dhoytooytu yuuniiniif qananiise humaati waanan caaltu midhaanii fi kalliile. Ati dhihanaa jiraattun anaa oomisha hurkee qotee irree tiyyaan yoo nan jiraachuu baaddee atiis waan jiraattu fafaasa baadiyyummaan kan itti naan tuffattu. Akkas akkasii wanti akkasii numa jirti haa ta'u ammoo hamaa koo hamataa koo jedha. Kana hoggaa jennu garaagarummaa magaalaa fi baadiyyaa jirtu walitti araarsuudhaaf kana jenna malee itti dhaadachuufi miti. Kunis gibriin baadiyyaa irraa dhufti. Ashitaan boqqolloo baadiyyaa irraa dhufa. Aanan baadiyyaa irraa dhufanii akka ammaatti nagaa magaalaa keessa loon horsiisan kan osoo hin taane bara san keessatti waa hundi baadiyyaa jiritti kanumaa fi utuu anuma jireenyummaan keetu anaanii nan tuffatiinidha kanuma walitti araarsuufi malee walitti hin dhaadachuufi miti. Kanuma fakkaatti jechuun hin jedhe jenna. Gaara ragaa daawwattoota keenyaa qophiin keenyaa har'aa kan irratti fuulleffate jidduu jidduudhaan yaadannoon iddoo biraas fuudhee nuun deema kan irratti fuulleffate kabaja Dr. Alii Shaabboo waggaa 62ffaa afran qalloo ministootatti kabajamu sababii gochuudhaan kan achirratti kabaja guddaadhaan eegamaati jiru. Egaa barattoonni isaa kan akka Kadirfaa waggaa 25 booda arguudhaaf jiru. Abbaa Urjii caalatti seenaa sin qorattaa egaa wajjiniinis yeroo sana gara jalqabaatti warra turan keessaa tokko. Mee muudannoon Alii Birraa wajjiniin ati Alii Shaabboo wajjiniin qabdu maalinni? Aarsan artistoonni keenya kafalan akkamitti ilaalama sa'aatiin keenya gabaabbataa deeme meeqa gabaabsi kana? Ulfaadhu Ali Kadir waa hedduu kaasee waan tokkoo sitti hima 1976 gama dhumaa watarreen agarsiisuudhaaf hawwisoo biiftuu biyya keenyaati wajjin nama 17 nuti Alii Shaabboo hoogganaa keenyaa afandii siyootu jira hordofaa wiisaa jira as jira hordofaan as jira. Ture leencootu jira warra wallisu keessaa halloo ni jirti reefu jedha ogaas jalqabde wallisu faxxumee takkaa jira warri lama isaan dubartoonni warri wallisu abdiyyuu ni jira adame ibsaa jira so amma maal goone guyyaa lama agarsiifne watarichi
guyyaa lamadaa jaaraa tokko dhufe warra barsiisota achi barsiisanii dhufanii walaloota akka isteejirratti jechuun isteejirra baanee jennaan anaatu beeksisa. Booda lakkii hin ta'u wanni akkasii qophii keenya alatti wanni biraan jiru. Ho'atummaan nuuf dubbisi jaal nakkennan afaan Amaaraa nan beekanii. Oggaa walalcha laalu walaloon dhaabbii siyaasaati. Haphaadha meeshaan arrabsan it's okay with us no problem saalachuu turraa'u. Booda lakki hin ta'uu hin jeenye. Jannaan ganama guyyaatti aanu qotee bulaa kanaatu dhufee dargiin leenjisuudhaaf fide gaafas lola Soomaaleetu as deema. Kanaaf kaampii mana barnootaa tokko kaayanii achi jiran. Dhaqaniitu manu fide ni barjara warra baadiyyaa kana. Qotee buloota nu hidhan nu hunda fuudhanii waan nu geessan bakkatti. Mana barumsaa tokko reefu ijaaraa jiranii achitti nu hidhan booda anaa fi hordofaan waraqaa qabna. Waraqaadhaan deemnee agarsiifna mootummaa irraa hayyama qabna. Booda gaa akkas taatu gaa deemnee Maammad Ahmad Harar jira isatti telefoona godhuu qabna. Jennee nu hayyamanii anaa fi hordofaan mana telefoonii gaafas mana telefoonaa dhaqu qabda beektee manaan jiru. Teenee telefoona goonee Maammaditti kun asitti hidhamnee jira nu quba qabaadhaa gaa waan gootan mala godha jennee waggaa deebinu Alishaa booti qotee bulaa walitti bahu jiran waliin maramanii waliin bahu jiran. Maaltu jennaan Alishaa boo wallumata kaan isaa waan ni godhe. Beetaa Ali baadiyyaatti very famous amma Ali birraan magaalaatti very famous. Alishaa boo warri baadiyyaa ni galaaf onni isaa inni nu wallisuusi waa hundu ni galaaf. Booda gaa kunuun Alishaa boo fi turee maa kana booya. Maal edda nu asiin deemu isaan kanaaf waliif na jaalle. Maaltu maalte bar jarri waliin nu fixuudhaafi kunoo odoo isin jirtanuu isin warra biyyaaf du'u deemtan osoo jirtanuuti horiidhaan nama agarsiisanii yoom isin tajaajilanii jaaniiti nutti dirame. Akkasitti Alishaa boo lubbuu nu oolchee hidhaan gaafasii hamaadha beekii dargiin akka fedhe nama godha akkuma ammaa kana. Takka siinaan rabbi qabda. Keessaa'u 76 reefu jaarraan dhufa. Sossohaatu jira. Akkaataan itti naftajaan itti mul'atan bifa himee jira waan ilaalcha isaaniiti. Akkasitti tokko sana mudannoon Ali hojii dabarsine. Tabiraa hedduu jira tan parsanaal tan koomattuu ammoo waan guddaa maali? Inni nama taphataadha. Komeediyaa nama jaa hedduu Abubakar Musaa isa akkasii beekte jookii dafee galaaf. Namni gaarii beektaa galuuf dafee nama akkasiiti nama magaalaa reefu baadiyyaarraa akaakootu dirata waggalee awwaalleedha bakkinni waddoo jedhanii Ali Shabboo waddootu dirata waggalee. Shabboo dirata waggalee Aliis dirata waggalee. So inni warra magaalaati garuu akkasuma wajjinuu baadiyyaan awwaalleen achirraa fagoo miti isaanii fi warri hidhata qabu. Kanaaf wanni haalli isaa. Haalli mana keessaa haaluma nama baadiyyaati. Magaalaa keessaa jiraatan malee. Kanaaf wanni gaaf tokko haramaa dhufe arra wallee haraan si qaban an jedhe. Fuudhee mana tokko nu geessee nuuf walliif ta'a. Halloo halimee Ali. Oggaas baasaa beektee. Maal goona gaa guyyaa guutuu waan isuma dhageeffachaa oolle. Halloo halimeerii ni yaadatta? Halloo halimee Ali yaa bulbula toonaa wajji gali. Rabbiin barwaasi uumee akka gaariitti si tolchee uumaa hunda keessa misoomaa akka gaariitti bareeche. Halloo halimee Ali. Mudannoo abbaa urjii gaafattee kanarratti mudannoon isaa wajjin qabdu maali jennaan yaadadde. Ani mudannoon Ali Shabboo wajjin qabu amma ni maddu maaliif namaa nakkoofla? Hin dubbadduu ni maddu. Ati dandeenya gaafati. Ani nama akkasiiti nama ammaas nama beektaa duudhaa aadaas eeggatu.
Walli saangaati akkuma sila jennee warra haala adda addaatiin wanni amala addaa keessa warra seeru haalli nama kabajaasaa eeggate haadha warraataati wajjin nama jiruu akkasii ture wajjiinsi karaa akkasitti waan hin deemeef gaarii ittiin beeka nama guutuudha. Waan naaf isa mudate namaan tokkoof lafa kan jiru kanatti dajane gaafa isa dubbistuu naaf inni waliin bakka inni jirutti walitti jechuu ni jee. Bareeda amma dhiyeenyatti isaa fi afandi Sayyoo sisas deebisuun keenya oolu. Sin sadanii. Koo nama asumaan itti dhaan badda dhageeffattu daawwattoonni keenya akkanatti hin kofalle. Ayyee. Meega. Sillachuu daqiiqaa tokko tokkoon kennaa hafe wanti jettan yoo jiraate daawwattoonni keenya turtanii dhuftan yoo jiraattanii kan irraa haasa'aa jirru kabaja Dr. Alii Shabboo kan ilaallatudha. Otoo lubbuun jiru kabaja isaatti agarsiifnaa kan jedhudha. Wanti kun kan qophaa'e Minneapolis Minnesotaatti. Kun immoo waggaa 62ffaa. Afran qalootiin kan walirra bu'u ta'a. Egaa koreen waan kana qopheessaa jirtu irratti nu argamaa jedhu warri asitti argitan keessummoonni keenyas kanuma jedhaa jiru. Meedhuma irratti egaa wanti jettan kan hafe yoo jiraate artistii keenya irraan jalqaba. Achumaan irratti kan dabaltu yeroo afran qalloon hundeeffame sochiin afran qalloo tarii muuziqaa duwwaa miti yookiin aartii duwwaa miti qabsoodhas qabsoo Oromootiif Oromummaati. Sanaa ka'ee egaa artistoonni yookiin weellistoonni yookiin namoonni aartii gurguddaa hedduutu ka'e egaa Alii Shabboo amma dhiyeenyatti legaasiin suni haalli jiru suni keessattuu baha Oromiyaatti amma sadarkaa maalirra jirra jetteeti duubatti deebitee ilaaltaa asumaanii wanti hafe keessattuu har'a kan irratti xiyyeeffannutti maalii Shabbooti wanti hafe jettu yoo jiraate itti dabaltee sagantaa keenya goolabna artisti kadir. Wanti guddaan fuuloo funaan fardi beekee jedhanii qophiin ammaan tana qophii isaa jirantuuni qophii kabajaa Dr. Alii Shabbooti. Dhaamsiniin ani qabu gabaabaadha. Uummata Oromootiin naannoo kana warri jirtan kan fagoo jirtan sababa kubbaa miilaa kan baranaa kan torbaan Oromoo kanaaf as dhuftanis akkuma dhageessanii fi Alii Shabboo simachuudhaaf Alii Shabbootiin baga as geessee jechuudhaaf warri isa dabaaluudhaaf qophaa'anii jiran wallistoonni isin akkaan jaalattan hedduu dhaadheessuullee yoo nafeessisuu baate. Warra hojii isaaniitiin isin itti boontan dhiira akka Qamar Yusuf kana fa'aa dhufaa warra akka Leencoo Abdiisaa Kuurii jira akkuma Reefuu jedhee Daawwitee Makonnin ni jira Adinaa Mohaammed ni jira Nugusuu Taammiraa ijoollee hedduu jira bashannana saniifis akka isinii mijaa'utti qophii sanarratti akka harkamtanumaan ani hanganumaan dhaammadha. Hayyee Abbaa Urji. Ulfaadha galatooma hunda duraa qophii tanaaf. Yaada kana nu dhiyeessu keessaniif iddoo ulfaadhaa. Wanni kabajaan yookaan galatoomiin Alii Shabboof maltu silaa yeroo dheeraa dura godhamuu ture yeroo dheertuu dura. Garuu dammii turri daa'ima hin balleessu jaalla. Caala tolchee yeroo gaariidhaa obboleessa keenya haala. Kabajaa isaa barbaachisu kan agarsiisu qabna. Alii Shabboo nama jaalatu, nama hawwatu. Kanaaf haala saniin hawaasni Minneapolis akkasumatti fagoo asirraa illee warri deemu ni jiran. Amma maree fuulli ijoollee walirra quunnamee jira. Kanaadha jechuudha. Warra asirraa warra dhaqu jira. Warra wallisu keessaa tokko. Shamsuddiin Alii as jira ammanii isin wajjin deema jedhee Shamsuddiin nama abbaan isaa Alii gitaara isaa duraa horii maxxansaa dolara 60 akkateen bitate. Abbaan Shamsuddiin fa'aa warra dura gitaaraa fi waan uuddawanii
waan ni taphatan ammas maal jedhiin isa waan qalootadha akkana godhan san. Daf. Lakki haa. Vaayoliin. Vaayoliin. Vaayoliin warra vaayoliin taphatu ture ijoolleen tuni warri yeroo sanitti waggaa 60 dura. Kanaaf namoonni kuni warra kabajaan malee warri akka afandiis yoo dhufuunis kabajaa guddaadha. Inillee warra akkasiiti. Kanaaf hawaasni waan isaanii maluun bira dhaabbachuu qabnaa achitti argamuu qabnaa haalli karaa kuni deddeebi'ee dhufu qaba hawaasa keenyaaf. Isaan qofaa isa qofaa miti karaa godhachuu qabnaa. Maaliif intarteenmentiin boohartiin jireenya hawaasaati. Dhugaadha hawaasa gabrummaa jala jiru hawaasa wanni kofluun hin malle sila dhugaa akkitti keessa jiru akkaataa diinni nama keenyatti fidaa jiru rakkoon amma dhageenyu kana keessa waan ammoo tanuma keessa afaan keenya guddachaa dhufe warri kuni warra kana keessa dabree qawwis jaarii nu biratti shuummoo okkotee keessa ka'anii takka ta'oo hin bilchaanne baatu jira. Alishaboofaa warra akkasiiti. Namoota kana kunuunfachuun irra jira. Hawaasni dirqama qabnaan jaa seenaan hojjetamuu qabdi. Seenaadha guyyaan sanii guyyaa seenaati. Achitti argamuu qabnaan jaa isinillee waan kana nu qopheessu keessanii galatoomaa ulfaadhaa booda jenna. Eddoo galatoomaa Baawurjii Torontoorraa qorataa seenaatis yeroo si barbaanne hundumaa daftee nu argamtaa ulfaadhu jechuun barbaada. Istii keenya gameessa Kadir Seed Minnesotaarraa. Egaa waggaa 25 booda barsiisaa keetii wal arguuf jirta. Atillee bagga gammaddeen jedha. Daawwattoota keenya artistii dooktarii kabajamaa Ali Shabbooti fi akkasumas hiriyoota isaa wajjiniin dhiyeenyatti kan isinii dhiyeessinu ta'a. Isaan irraa immoo afaanuma isaaniirraa waan jiru kan dhageessitan ta'a. Egaa akka koreen qindeessituu himtutti gaafa August 2 yookiin immoo gaafa August 2 hagayya 2 jechuu kiyya. Gaafa August 2 artistoonni amma kanaa kan amma argitanii irratti argamu kan biroos akka amma Baawurjii jedhutti artistoonni biraas irratti argamu jedhamee eegama. Egaa gaafa sanatti irratti argaman jedha jira keenya isinis waamicha keenya kabajjanii waan dhuftaniif hedduu galatooma. Egaa sagantaa keenya har'aa akka raawwannu yaadannoodhuma Alii Shabbooti fi muuziqaa qophaa'e tokkoon ta'a. Qophiin keenya biroo itti fufuu waan nu wajjin turtaniif hedduu galatoomaan jedha.